Dhiisuu odoo ila kunnaabeetii bulti kashalabummaa dalatti naan jetteeti rakkoo hin qabu, waan dhuunfaa kiyyaati. Baroo haadha tiyyatu ittiin arrabamuu ta'a. Zarii tiyyatu ittiin arrabamuu ta'a. Ani hin dhiisu. Wallaahi, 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 Oromoo, dubbii sana hin dhiisu ani. Wallaahi, Rabbiin natti raga, dubbii sana hin dhiisu. Shaarmutaan barandaa bultu guyyaa takka mana keessa shunkurtii murtee hin beeku. Qorqoree maqaan hin balleessitu. Wallaahi, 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 maqaan hin balleessitu. Wallaahi, eenyu na beeka, an qulqulluudha. Wallaahi wabillaa, eenyu na beeka. Eenyu na beeka, mute nan godhin. Obsee jira, jira. Haadha Faatee, dhageeffadhu gaafii. Eenyu danda'ee jira, danda'ee jira, danda'ee jira. Haadha Faatee, akkasii ilaalan callisee. Jiru namni biroo kan itti haasa'u hin jiru. Hamzatu jedheeni, Hamza jedhanii naa baasa. Isatu itti haasa'e, namni biroo kan qofa isii keessa oolu hin jiru. Wallaahi, dubbiin tun waa hedduu gaalti, naa baasa. Dubbiin tun waa hedduu gaalti. Balaa hedduu dhatti, naa baasa. Wallaahi, lubbuun tiyya boroo haa fannifamtu. Dubbiin tun waa hedduu dhatti, waa hedduu gaalti, naa baasa. Asliin deebee kanan jedhuun, reediin deebee kanan jedhuun, ijoollee kanniintu na beeka biyya kana keessatti. Namni biroo haati Faatee diimtuu gurraatti namni na beeku hin jiru. Kun ammoo isaa ijoollee obboleeyyan tiyyaa waliin nyaatee dhugu Hamzaadha. Argitanii, Asli jedhee immoo, Reedi jedhee immoo, Mubaaraki jedhee immoo, eenyu jedheen dubbii tana haa baaftu. Dubbiin tun obboleeyyan tiyya kan waliin nyaataa waliin dhugaa jiru garaa na balleessaarti. Obboleeyyan tiyya kan waliin nyaataa jiru, kan waliin dhugaa jiru garaa na balleessaarti. Akka mana isaan dhandhe, akka du'aan isaan bira hin dhaabanne na godhaarti dubbiin tun. Ila boru akka mana Asliin illee biyya kanaa godhe, Reediin dubbii kana dhiisu. Ashitti na dhageeffadhu. Falli waan ati goote, wanni ati miilala jette kuni akka haadha Faaxee namni idmetti isii jibbu jechuudha. Akka ati dalayteef, akka ati jechi kun jechuudha. Namni tokko akkuma biyyaatittuu namni tokko falfala lamatti dalagaa, namni tokko falfala dalagaa yookiin immoo falfala lamatti dalageetiniin nama ajjeesa yookiin nama miskineessa yoo jedhan, namni san namni akiratti jibba yookiin immootu du'a isaati irraa namni hin dhaabatu. Ati kanaaf social media kana gubbaa irratti ol baatee haadha Faaxee jecha kanaan tuuyxe jechuudha. Jecha kanaan tuuyxe. Isin warri social media gubbaatti wal jaalattan, hiikkaan keessanillee social media gubbaarra. Social media gubbaatti wal fuutan, TikTok irratti wal fuutan, TikTok irratti wal xallaytan jechuudha. Akkuma amma jaalalatee san tana, jaalalatee san girgirri keessan kan agarre, wayitti isin xallaqanillee, wayitti ati muxlaqa taatullee asuma irratti si agarra jechuudha. Kana qabadhu, kana sajjali. Hamzaaf jettee, jaalala TikTokiitii jettee ijoollee ufitti hin kaasin. Dhageeffadhu. Ijoollee ofitti hin kaasin. Haati Faaxee bakka kanatti, haati Faaxee bakka kanatti waan feete badduu taati malee, wayitati jecha kanaan dhufte har'a jabduudha. Haati Faaxee har'a jabduu. Waan feete badduu haa taatu, waan feete haa dalaytu, waan feete haa jibbamtu malee, bakka ati tana jetteenitti haati Faaxee har'a asirra nu jirti. Kana beeki. Waan jabaa kana argattee, waan jabaa kana fudhattee, jaalala namni hin beekne asirratti argamsiifte, saniif haadha Faaxee falfala dalagdi jettaan. Sii ka falfala dalagu. Yoo gara shaarmuxilatti illee taate, si xura shaarmuxe haadha Faaxeetirra. Mee haadha Faaxee maal balleessite? Kaayiroo dhaqxe maqaan isii bade malee nama dalagatu bara. Ati ka idmee keetitti Dubaayii kana hoteela rakkatti martu, namni waa siin hin jenne, haadha Faaxee badduu godhuu deemta jechuudha. Abaaramtu. Dhalaan hin beeksifte. Dhalaan gubbaa irratti baatee itti mee homa jaalalaatii fi kaan kaan godhattu, dhiira walitti guurtu kuni akka isin shaarmuxa. Muraada. Ilto yaaddallee si haa qajeelchu, kafiirii yaaddallee kayrii ma Rabbiin isii haa gammachiisu, duniyaa akhiratti si haa milkeessu. Waan ofii tiyya bakka yaaddeef Rabbiin siin haa gahu. Waan ati hawwitee miti, Rabbii waan ati hawwite olitti si haa ijaaru addunyaa akhiratti, inshaallah. Bultii halaalaatiin Rabbiin si haa ijaaru, imaana Rabbiin si haa gammachiisu, waa hundaanuu Rabbi sadarkaa kan kee ol si haa fuudhu siin jedha, inshaallah. Bareedduu tiyya, abshiir, itti hin dhaga'anii siin jenna. Garuu homaa miti, nu obboleewwan lamaan illee waan hamaa walii Share gatti godha. Nama karaa share share godha fida. Fida, share godha dirratti. Akka jirtan arafaa jedhara, share godha. Nu obboleewwan Nuti illee addaan waan qoonne homaa wanna hin jennu, walaakin garuu sunillee obboleettii isiiti, obboleettii ofiitiin odoo hamtuu feetee Nu taate bari kalli Sumayya dubbachuu Sumayya qabna. bar nuti ashitti, Sumayya bar, nuti ashitti achi qabne haadha Faatee ofitti qabuu himi. Ashittiin ofii dubbii balleessite. Maalitti jedhi, namni guutuun haadha Faaxee miidhamtuu ta'uu arginaan Aashitti gadi dhaabadhu, si balleesse dubbii kana. Asliin hatta wayitatiin dubbii san jettu jala jira jedheen La anuu directly dhaga'u live dhageeffadhu. Wallahi hedduu takka rifadhe, hedduu rifadhe. Wannuma feete yoo haati Faaxee si balleessite, nuti obboleewwaniif baraannu yoo ofii kennaa wal nyaanne, nu yoo ofii kennaa waan feene waliin jenne, alagaan ammoo san caalaa dhagaa nurra darba. Isaan lamaan obboleewwanii Rabbii warra wallahi warra garaa walii fixatu isaan haa taasisu. Isaan lachuuyyuu isiillee Rabbiin isiidha haa dhiisu. Waan jetteef haadhatu beeka. Waan ofii tiitan wallahi garuu ani hedduu takka dadhabame, wallahi hedduu takka. Bar hin sarbamte, mirga isiitu sarbame, mirga Ni isii beeka. Eegaa. Ni beeka. Haa. Gattistu yeroo Kuweetiin jirtu miti. Ani hedduu wanni isiin garaa na nyaatte erguma Kaayiroo dhufte xiqqaan isii arrabsa, guddaan isii arrabsa. Dhugaa wallaa obsa qabeetti, dhugumatti obsa qabeetti namaa wayitu. Wallaa garuu jechi kalee sun isii osoo hin taane hirrifadhe, live keessa jira, hedduu takka hirrifadhe. Qasamtillaa, subhaanallah, subhaanallah, akkasii miti, ta'uu hin qabu. Namni sijjambar, namni Rabbii ofii sodaatu, namni guyyaa qiyaamaa sodaatu waanuma fedhe Bar akka jecha hattuma ishiitti fedhe. Akka jecha Aashittiidha, dhageeffadha, akka jecha Aashittiidha fi jechi Aashittiin dubbatte suni osoo biyya taate haadha Faaxee dhiisii warra haadha Faaxee irra namni dhaabbatu jiru. Dhugaa Rabbii Ani yoo dubbatte. jecha akkana kanarratti sanii miti. Fakkeenyaaf jecha amma isin jettan kanarratti isin fagoon deeminaani. Abbee ammaan kiyyaa fi abbee isaan obboleewwan lamaan walirra dhalatanii obbolee haga hadha yoo du'an du'a walirra hin Deemaa. dhaabatan. Namni 200 kun share irratti godha, fidaa haadha Faaxee. Share irratti godha, haadha Faaxee, deemaa fidaa. Obboleewwanummaan lama. Suuraa isii fayyadama. Obboleewwan abbaa kiyyaa nama lama, wallaahi hoggaa gara 15 olii gahan du'a walirra hin dhaabatan jira, walirra hin dhaabatan, garagara hafan. Egaa wanni kun bar rakkoodha. Bara ashitti dhiifama gaafadhu. Ustaaz Naazir illee dhiifama gaafadhu, si dubatii qaba osoo jedhaniin nama kana hunda natu beekaa jedhe. Nuti ashitti achi hin qabne, ofirra ofii akka dubbii balleessite ashitti jedhe. Amma ila mucaa amma fakkeenyaaf wanni jechi kun namni jedhe Aashittitu jedhe malee ilmaan Baaleeti miti. Share irratti godha, share irratti godha, deema, namni 200 share irratti godha, fidaa. Kanaaf ijoolleen teennallee yoo waa namaan jettanii isin obboleewwani ganda namaatitti illee hin bu'ina. Namni gosa ofii hin arrabsu, foon ofii jechuudha. Namni foon ofii kana wayi ofirraa guunsisa. Nuti gosa tokkocha, yoo waa jettanillee waa laalladha. Bakka badiin jirtu sani badii haa muranii sanii mitillee jettu sima abaarsa fudhata waan ta'eef suni homaa rakkoo hin qabu. Buqqee duudaa bishaan hin seenuu jetti Oromoo yoo mammaache. Saniifuu intala warra Haati Faaxee jechi san itti jedhamte, dhaggeeffadha. Haati Faaxee jechi sun jedhamee fi akkas hin taatu. Namni dhugaa isii dhugaa qabdii. Jennee bara buqqee Har'aayyuu duudaa bishaan dhugaa dubbataa jiru. Seenu, buqqee duudaa bishaan hin seenu ka jedhaniif kanumaa bara. Isin ammoo yoo amma ijoolleen maal ta'e turoo gabbaatanii nama rashitan mataa isii takkitti arrabsaa malee wanni haadhaaf abbaa isii Aashitti biraallee hin ga'e hin jiru. Wanni gosa Aashitti illee hin arrabsiise hin jiru. Wanni ammootu alaalii mijatti Aashitti yoo arrabsitan of akka arrabsitan akkasi beekan. Warra sikkoo Mandoo akkasi beekan ofii gama kiyya. Wallaahi ijoollee sikkoo Mandoo, ijoollee Arsee, ijoollee sikkoo Mandoo, qasam billaan lubbuu tiyyarra hin jaaladhallee, lubbuu tiyyarra fidaa keessan haa taatu. Walaashin ammootu isin eege ijoollee sun namaa hollolte yoo takkallee garaa isin nyaatte isima san mataa isii qabaatuma qushaa malee abadan tarkaanfii haga kurii keessa keessa kanatti tarkaanfattee nama arrabsina. Wama takkallee isin Tarkaanfatin, haadha abbatti waan isin haadha abbatti gosatti waan isin tarkaanfachiise, gandatti waan nama yoo dhattanii gosa Ashitti dhattanii yoo Baaleen arrabsitani akkamin namni amma fakkeenyaaf ani abbaa qabaami, abbaan kiyya sun gosaa dhalate. Ani gosa abbaa kiyyaa san yoo arrabse gosti kiyya eenyu? Fakkeenyaaf intalli dhalaallee, intalli dhiiraallee, ilmi dhiiraallee haadharraa dhalate saniin hin waamamu beektanii, abbamarraa dhalate saniin waamama. Akkasuma isin ammoo gosa keessa arrabsuu jechuun wallahi mamnu'a. Gosa keessaniyyuu miti, Oromoon kutaa biraatu arrabsuun mamnu'a. Keessattuu isin ijoollee sikkoo Mandoo wallahi rabbumaa jedhaa waliin arrabsina. Isin warra akkanaa, isin warra akkasii waliin hin jedhina. Foonuma. Ashitti yoo barbaaddan dhagaa dafaqa. Ani jedhe. Ashitti yoo barbaaddan ati dafaqa. Oo, ani ka jedhu silaa Ashittii fi haati Faaxee gollolani ijoollee Harargee oga gadi haatee mana banatanii Arsii arrabsan maaliin yoo asii jiraatan uummata keessan dhooggaa nurra ammas taaraan ijoollee Harargee arrabsaan jiran. Ila dhageeffadha obboleewwan tiyya, ummata Hararge ila gosi tun sadii waa ummata Harargee keessaallee Yeroo isaan biroo waliin galan jira. Ila. Kiyya na dhageettu kiyya. Ee, dhageeffadha ruhe. Ila Harargeellee yoo Yeroo isaan duroo uffatanii ogeessa dhumuutu godhatu, yeroo isaan duroo laafatan, yeroo duroo gosa bira jira. Wallahi shakkuun guyyaa qiyaamaa na argaa waan taateef jalaan tap tap godhu jira, lafaa dheera taa'ee umallee hin godhuu hin danda'u. Tap tapiin godhee jalaa commentiin boosu jira. Garuu miskiina, nutillee miidhamtu mana arabaa keessa dalagannaa, ishiillee miidhamtu akka teenyaati biyya baqaa keessa jirti. Garuu jechi sun hedduu takkanillee garaana nyaate. Kalaas, kan beekne garuu kan beekne haa jooni. Namni an dhalatti beeku namarratti hin godhisu. An amma dhalatti beeku. Ila na dhageettanii, keessattuu isin ijoolleen durbaa na dhagaa, obboleewwan tiyya. Nuti ijoolleen durbaa kun jechuun, ijoolleen durbaa keessattuu nu ijoolleen dharaa, hireen qooda rabbiiti. Bakka hireen boru si dhaabdu beektu. Arraba kee kana laalladhu. Yoo ilma dhiiraatiin illee waa jettu, yoo gosa namaatiin illee waa jettu, boru bakka dhaabattu hin beektu. Bakka dhaabattan san laallataa waa namaan jedha. Nama narra abada aashitti yoo ija argitan qabaatini qaladha nyaadha. Walaakin ammoo akka jettanii gosa keessan hin arrabsina. Sikkoo yoo arrabsite gosa kee arrabsite, mandoo yoo arrabsite gosa kee arrabsite. Maaliif wal arrabsinu? Nuti wanni wal arrabsinuuf hin jiru nama tokkoof jennee. Walaakin garuu wanni ofii haqa qabdi, haqni isii isiidha haa bahuufi. Naman naan jedhe jettee afaan ofiitiin namuma jedhe san naa fiddu eegasiin jette, dandeettu haa fidduu fi dadhabduu ofumaa dhiifama haa Maal godhenu haa ta'u.